Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheeka Roobe akkuma agartutti Muktaar Funnooti. Amaanaa ta'ee imaama masgidaa, imaama Minisootaa, imaama Sheekh Bashiir, imaama Masjid Toofiqitti amaanaa ta'ee guyyaa arraan tanaa Januwarii 7tti kunnoo mana maatiitti nutti kannu jira. Amaanaan ta'e imaama harka seenaa jirti itti kan inshallah. Khalas inshallah. Harka fuudhaa. Barakallah. Akkasii gaa hajjii teetiti. So waan hajjiidhaaf barana barbaachisu guututti hunnoo amaanaan harka geessee jirti. Inshallah eebbisaa sheekha. Eebbisa eebbisa. Eebbisa eebbisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. بركه ربي وسيحاكين. آمين. بركه ربي سيحاكين. آمين. دنيا اتنياتي شيخ روبيتي حجي سجدت ربي دچ سيحاكين. آمين. دنيا تغتي اكروب سماء ربي سبحانه غوت. آمين. مليون ربي سيحاتاس. آمين. دلقيني نما سجل ربي سيحاغوت. آمين. نما سجل ربي سيحاغوت. آمين. نما كداني ديدما متنم بس جل هذا. آمين. نور ربي سيحاتاس. آمين. نما يغنا حجي عمران دچ ربي سيحاتاس. آمين. Maatii khayri rabbi haa taasisu. Aamiin. Maatii bareedaa rabbi haa taasisu. Aamiin. Ilmaan tante alaama rabbi haa taasisu. Aamiin. Sillee nama hajjii umraa waggaa waggaan deemu rabbi si haa taasisu. Aamiin. Amri duniyaa akiraa mara rabbi si haa laaffisu. Aamiin. Rabbi si haa laaffisu. Aamiin. Rabbi si haa laaffisu. Aamiin. Fayyaan si bira haa guuttu. Fayyaan si bira haa guuttu. Aamiin. Umrii dheertuu rabbi si haa kennu. Aamiin. Kasbii halaalaa rabbi si haa nyaachisu. Aamiin. Maatii kee hamtuun argine khayriin si bira haa guuttu. Aamiin. Khayriin balbala cufaan sitti haa guuttu. Aamiin. Kulli fajjiranii sitti haa yaadu. Aamiin. Rabbi si bira haa guuttu. Aamiin. Sheekaa Roobeellee garuu waan kana dhaga'uun oolu baga si gammachiise. Aamiin. Bara fuutee jaartii si gammachiise, hajjiillee baga rabbi si gammachiise. Obboleessa keenya USA Minnesota keessaa rabbiin kun si baasee hajjii si geesse, du'aa isaa leeyla nahaara hin dagatini, nama du'aayii tana gartee hin dagatin rabbi si haa taasisu. Aamiin. Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Muktaara rabbi si haa filu. Aamiin. Maqaan kee bareedaa rabbi si haa fuudhu. Aamiin. Darajaan kee haa fuudhamu. Aamiin. Diinillee rabbi si haa fuudhu. Aamiin. Imaanillee rabbi si haa fuudhu. Aamiin. Haadha manaatiin rabbi si haa fuudhu. Aamiin. Shaneen kee ilmaan kee ilmaan jannata rabbi haa taasisu. Aamiin. Ilmi alaama rabbi si haa godhu. Aamiin. Khayri barakaa mana kee haa guutu. Aamiin. Waan ati kennite kana rabbi sirra haa jaalatu. Aamiin. Rabbi sirra haa jaalatu. Aamiin. Fufuufamtu illee sin argine. Aamiin. Rabbi si haa deemu. Nama addatti masjida magantaa ijaaru rabbi si haa taasisu. Rabbi si haa taasisu. Eegana du'aayiin sheekota dabarsaa. Ani illee asumatti dhaabaa du'aayii reef eegana ammoo sheekonni keenya abbaan baabudii sheemunii eegana ammoo asirnaa nu kadhatan rabbi nu haa qeebalu. Aamiin. Rabbi nu haa qeebalu. Aamiin. Waan ta'e rabbi xulaa fuudhamtu. Aamiin. Xulaa fuudhamtu. Aamiin. Ya Allah. Aamiin. Ya Allah. Aamiin. Ya Allah. Aamiin. Ya Rahman. Aamiin. Ya Rahman. Aamiin. Ya Rahim. Aamiin. Ya Rahim. Aamiin. Ya Rahim. Aamiin. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أجود الأجودين. آمين. برحمتك يا أكرم الأكرمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kopha kana kopha inshallah. Thank you man. Kopheen asii jirti. Suuraa isin kaasuuf. Kopheen asii jirti. Hadi suuraa keenya warraa kafaltanii. Irraan kafaltanii bilaashii fudhadhaa. Walumaa kaasanii. Hayyee kaasanii. Wananchi Hassan. Otu Abdulalim. Otu Mijudduati. Come here. Jabeenya qabeenya keessan hawwaa jira, rabbi hawwiitti jira guutu. Ilmiidhaan agartee futtuq jedha agartee aalama bahri ulumaatti isin haa baasu. Funuun agartee duniyaa keessa jirtu ta khayrii qabdu, diiniif duniyaa khayrii qabdu rabbi isinitti haa badhu. Sharri duniyaa keessa deemu, kan miilaan deemu, kan qilleensa gubbaa deemu rabbi najaa isin haa baasu. Ala keessan mana keessan rabbi bareechee warra shukrii rabbi isin haa godhu. Bakka itti deemtan rabbi fuula isin haa tolchu. Bakka irraa deemtan illee rabbi faana isin haa tolchu. Yaa rabbi kiyya amiin. Yaa rabbi kiyya amiin. Yaa rabbi situ shaahida waan qalbii keessa jirtu gammadee rabbii kiyya si kadhataa jira, waan na gammachiiftee tanallee ijaan na agarsiisa. Yaa rabbi amiin. Marti ummata kanaa muraada qaba, yaa rabbi muraada isaa keessa naa ba'i. Yaa rabbi har'a booda warra walitti dawwalee bar muraadni kiyya numa taatee bar waan ayyaatee ol argadhee bar ka jettan rabbi isin irraa haa oolu. Rabbi kana isin haa dhageessisu. Jaalalleen keessan ka gammadu rabbi isin haa godhu. Xalaanni keessan ka rifatu rabbi isin haa godhu. Isin jaalatu jaalalli haa dabalamu. Isin jibbu jibbaan itti haa dabalamu. Silaa galtee laa yuhibbu almu'mina illaa mu'min, laa yuhibbu al-ansaara illaa mu'min jedhani. Ka isin jaallatu wamatu bira jiraa fi ka isin jibbillee wamatu keessa jiraa fi rabbi jireenya keessan haa tolchu. Bakka dhaqxanitti gaaddisa keessan rabbi haa urgeessu. Afaan keessan rabbi haa urgeessu. Faana keessan rabbi haa urgeessu. Jaarsummaa manguddummaa waamamtanii. Teessanii hin yeella'inaa. Amiin. Ta duniyaatiif ta aakhiraallee walitti qabee isinii haa godhu. Amiin. Shafa'aa gartee ganaa aalii keessanii mu'mina keessanii akkuma mu'minni aalii isaa nama 70f shafa'aa godha jedhan hiree sana Rabbi isin haa ga'u. Amiin. Warra gartee ofiifuu Rabbi isa shafa'ee gartee ofiifuu nama shafa'u Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Shafa'aan keessan ta duniyaa ta aakhiraa haa qeebalamtu. Amiin. Ya Rabbi amiin. Amiin. Ya Rabbi amiin. Amiin. Ya dhal jalaali wal ikraam. Amiin. Ya ghiyath al mustaghiithiin. Amiin. Ya sariikh al mustasrikhiin. Amiin. Ya mujiba da'wat al mudtarriin. Amiin. Ya Rabb al aalamiin. Amiin. Ya dhal samii'u al basiir. Amiin. Ya dhal latiif al khabiir. Amiin. Ya dhal aliyyu al kabiir. Amiin. Ya man ilayhi tarji'u al quluubu kulluh. Amiin. Ya man ilayhi yasmadu al khalaa'iqu kulluh. Amiin. Ya dhal jalaali wal ikraam. Amiin. أغثنا. آمين. استغثناك فأغثنا. آمين. سألناك فأعطنا. آمين. دعوناك فأجبنا. آمين. واجعلنا مجاب الدعاء. آمين. واجعلنا في كل مكان مجاب الدعاء. آمين. Galmee takkaa gartee itti nun baasii yaa Rabbi irratti nu baasi. Amiin. Qabeenya takkaa hin katabamii yaa Rabbi irra nu qabaachisi. Amiin. Jabeenya namni nutti quba hin qabne irra nu dhaalchisi. Amiin. Yaa Rabbi hamtuu hunda yaa Rabbi nurraa deebisi, yaa Rabbi hamtuu hunda nurraa deebisi. Arraba keenya yaa Rabbi khayrii dubbisi, harka keenya yaa Rabbi khayrii qabsiisi, ija teenya yaa Rabbi khayrii ilaalchisi, gurra keenya yaa Rabbi khayrii dhageessisi, garaa keenya yaa Rabbi halaala nyaachisi, yaa Rabbi yaa Allah luka teenya halaala irra khayrii irra yaa Rabbi nu oof, yaa Rabbi yaa Allah arraba hamtuu teenya dubbatu yaa Rabbi nurraa deebisi, gurra hamtuu teenya dhagahu yaa Rabbi nurraa deebisi, afaan hamtuu keenya dubbatu yaa Rabbi nurraa deebisi, luka hamtuu teenya hamtuun nu deemtu yaa Rabbi nurraa deebisi, harka hamtuu nu qabuuf deemu yaa Rabbi nurraa deebisi, sammuu hamtuu nutti yaaddu yaa Rabbi nurraa deebisi, yaa Rabbi nurraa deebisi, yaa Rabbi nurraa deebisi, nullee gabroota kee qulqulluu keessatti yaa Rabbi nu barreessi, yaa Rabbi nu barreessi, yaa Rabbi halkanillee nu tiisi, yaa Rabbi guyyaallee nu tiisi, ganamallee yaa Rabbi nu tiisi, galgalallee yaa Rabbi nu tiisi, alattillee yaa Rabbi nu tiisi, manattillee yaa Rabbi nu tiisi, bahaa fi dhiyaattillee yaa Rabbi nu tiisi, alaa fi manattillee yaa Rabbi nu tiisi, haadha abbaa teennaa fi nullee yaa Rabbi nu tiisi, yaa Rabbi jiruu teenya keessatti tika kee jala yaa Rabbi nu jiraachisi, yaa Rabbi sakandiifillee ijatee yaa Rabbi nurraa ol hin fuudhin, sakandii takkaafillee ijatee yaa Rabbi nurraa ol hin fudhatin, yaa Rabbi barakaa nutti godhi, yaa Rabbi barakaa ilmaan keenyatti godhi, haadha manaa keenyaatitti yaa Rabbi godhi, ijoollee teenyatti yaa Rabbi godhi, nuttillee yaa Rabbi godhi, haadha abbaa keenyatti yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi mashaayikha keenya warra guyyaa takka aliifa nu qaraasise jannataa yaa Rabbi nu gammachiisi, yaa Rabbi jannataa nu gammachiisi, yaa Rabbi jannataa nu gammachiisi. Ka aliif irraa jalqabee haga alhamdulitti faatiha irraa jalqabee haga quraana xumuraatitti xumura irraa jalqabee haga ahadiisaa fi tafaasiira nu qaraasise warra diin islaamaa nu barsiisee guyyaa har'aa duniyaa tana gammachuu duniyaa tana nu garsiise yaa Rabbi nu gammachiisi, yaa Rabbi nu gammachiisi, yaa Rabbi nu gammachiisi. Ka jiranillee yaa Rabbi umrii nu dheeressi, ibaadaa irratti yaa Rabbi nu fudhadhu. Ka du'anii duniyaa irraa galanillee yaa Rabbi jannataan nu gammachiisi, yaa Rabbi jazaa isaanii jannataan nu deebi, yaa Rabbi jazaa isaanii jannataan nu deebi. Maal jechuudha? Nutiin kun waliin beeynu yoo kiyya. Miskiina wallaahi. Namni tokko biyya faranjii dhaqeef yoo biyya Awurooppaa tana bakka fedhe dhaqeef yoo bakkuma fedhe dhaqeef hunoo baadiyyaa laga raammisii fi laga waabeetii fi xarafa cinaaksanii fi asiin xarafa wallaggaa Suudaan birarraa ka'ee nam tokko walakkaa biyyaatis ka'ee yoo fedhe biyya namaa takka yoo dhaqe khalaas guddatee darajaa ga'e jechuudha. Akkas jechuudha. Darajaa gubbaa ga'e waan sodaatu hin qabu, waan zigaalu hin qabu, hamuree murteessu isa falaaj qoraaj akkas jechuudha hiikkansa. Ma'anaan kanaa ban namtichi kun namummarraa bahe jechuudha bar. Biyya jirjiirranna malee diin hin jirjiirrannu. Biyya jirjiirranna malee kabajaan jirjiirru. Biyya jirjiirra malee ulfina hin jirjiirru. Biyya jirjiirra malee amantiin jirjiirru. Biyya jirjiirra malee haalaa fi amala hin jirjiirru. Akkuma bifti teenya jirjiiruu hin taane diin keenyas jirjiiruu hin ta'u, kabajaan jirjiiruu hin taatu, ulfinni sharafuu hin ta'u, jirjiiruus hin ta'u. Akka walii galatti isinii himaa beeki. An zirzirii keessa seenuun fedhu zirzirii keessa. Zirzirii keessa seenee ijoolleen tiyyatuun illeen akkana qalbiin si na duraa cabxu illeen fedhu, akka isin na komattan illeen fedhu duuba. Wallaaleetiimi beekaatiin dhiise. Haalli jiruu fi jireenya hawaasni keenya duniyaa tanarraa itti jiru hadeemee biyya deemuuf ga'ee qubateerraa kaasii haganaa qubachuudhaaf baqataa ta'ee biyya adda addaa keessa jiraachuu hundi isaa namni waa'ee isaa nuti hin beekne hin jiru duuba. Asumatti subhaanallah Rabbiin gabrootan isaa adda qoodee gabroonni jihaan tokko masgiida jaaraa, madrasaa tolchaa, bakka ijoolleen itti haffazu tolchaa, rakkatee sadaqaatti kadhataa, ufiifis ganamuutti bobba'ee damooza tokko malee bakka san barsiisaa, qabsaawa biyya baqaa taa'ee duuba. Laali Naayiroobii konferensii amata 3. Konferensii ciccimtuu Itoophiyaalleen qoodarraa fudhatte. Amata 3 ta ammaa hun ammallee deemaa jirtu ta sadaffaa. Laali warra Naayiroobii jiru. Laali warroota biyya garis jiru, warra markaza tahfiiza irratti cichee ilmaan namaa waa barsiisee, ilmaan namaa maqallee dha'uun fedhu, booda walii hinaaftanii wal loltanii. Naayiroobiin biyya uf geesse, tanaaf maqaa dhawee. Laali mee bakka hundaa'u. Laali garee takka asumatti waan biroo jaartee, dhiiraa fi dubartiidhaan budunii tuuta biroo takka uf jaaranii, tuuta ajaa'ibaa maqaa isillee an himuu sodaadhu. Tuuta ashoofaa, tuuta hanjamaa, tuuta tuffii, tuuta wal arrabsuu, tuuta wal xiqqeessuu, tuuta wal salphisuu, tuuta dhaaddannaa, waan xiqqoo qabanii walitti dhaaddatan, maallaqa faa ol baasanii, laal joollee waan hin dalagadhe, laali bar kan riyaalan lakkaawee bula, bar an doolaaran lakkaawaa laal jedhanii maallaqa faa shashashashala. Ee miskiina wallaahi, ee miskiina wallaahi, gajjabeessillee bakka tana miskiina asii tana wallaahi. Laali akkatti adda qoodame, namni namuu sarara qabatee jira, sarara kanarraa. Ulamaa'ileen bardaaltu ambiyaa diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan, halkanii guyyaa ilmii babal'isan. Umrii isaanii guutumaan guututti din khaddamuudhaaf tansaanii lakki.